Busiyyeen ifaadhaanii wanta siin galle keessaa akkan gallee innis ruutaan ulfayettee waraqata baattee akkan ta'iin ta'aa turtee wanti siif hin galle hedduudhaatti ashamaa akkam jirtu hordoftoonni lammiif keessummaa hundi keessan sinin jechaa egaa yeroota darban ifaan ruutaa faana ayyaana akka dabarsee akkasumas illee galgala gaafa ishiin geemii taphattu illee achi akka ture jechuudha. Ergasiis waraqaa ulfa ishiin jedhu egaa akka isa agarsiistedha jechuudha. Kuni jalqaba irratti egaa ifaadhaaf hin galle malee kan waadaa walii galanii deef faana waan ta'eef taanis deefitti agarsiisuu qabdiyyuu jechuudha. Isa faana egaa waluma kabajanii jiraachuudha jechuudha kan ishiin yaadde malee wanta kana keessa isaan galchuu waan hin barbaannee fi ta'uus malaa yookiin immoo ifaadhaanii akkas goona itti amalaanis qabachuu dandeessi jechuudha. Inni kun egaa hin beekamu haa ta'uyyuu malee busiyyeen egaa yeroo naa bilbiltuu haartee waan naa bilbilteef kanii inillee jechaa ture yeroo dhuftutti jechuudha. Maalidhaa bilbilaa yeroo haasoftuu sirrii miti naan bilbila faana egaa na hubachuu hin dandeenye waan ta'eef jennaan kaameeraa qabadheen jirannaani kaameeraan fuulduratti illee otoo haasa'ullee baannellee baay'ee bareeda kanii ishiin jette rakkoo maal qabaataa hordoftootatti himaan ture jedhee jechuudha. Yeroo kanatti ishiinis egaa inni atachii ruutaa faana waa'ee ulfa ishiirratti haasa'uu barbaadde maa inni sirrii miti jennaan maalan godhee weeddasii ayyaanasii ani ishii biratti dabarsee haasawaa turree wantoota garaagaraa naan jechaa turte. Ergasii ofii ishiitti hidhattee waraqata fiddee dhufte. Anis immoo bakka achirraa waan ulfata ushii agarsiisuu fi gammadee malee waan biraa miti. Yeroo teknooloojiitidha wanti baay'een yeroo itti ta'uu maludha. Wanti siif hin galles immoo baay'een isaa jira. Nu hin mari'anne nu hin gaafanne waan ta'eef ati yeroo achi akkas taatu natti hin tolle ture. Isa kanadha wanti biraa immoo hin jiru. Ishiinis nama ishiin barbaanneef akkasittiin egaa akkas ta'uun sirrii miti. Ani osoo ana ta'eera ta'ee dhugaadha dhiira sin barbaadu sin fedhu naan jedhe tokko kaniin karaa hin taaneen ulfaa'uuf dhiifnaanii dhalanni na biraa qabuyyuu akka ijji koo hin arginettiin fagoorra dhaabbadhee karaa ta'een akka inni mucaasa argate deemu taasisa malee isa wajjiniidhaanii wal argee yeroo hundumayyuu karaa keessa galuun hin barbaachisu dhakanii egaa ishiin jetteen jechuudha. Nuuf naaf hin galle yaadni isaanii takka ishiin hin deebiti takka inni hin deebi'aa gaafa inni jedhuun jechuudha. Ishiin isa dhiisuu hin dandeenye viidiyoota keessatti waan inni ta'aa jiru hin argita. Akka yeroo darbee walitti buutanii argiteetta akka tanaan isin haraarse maatii gidduutti immoo wanta kana uumamuun hin barbaachisu. Ani ruutaa faana maanagaa gaafattaa maaliif itti hidhattaa siin hin jedhu mirga keetidha. Iddoo barbaaddetti ayyaana dabarsuu hin dandeessa. Ishis nagaa gaafachuu hin dandeessa. Namni yoo adda bahe nagaa waliin gaafatu jechuu miti. Garuu immoo wanta siif hin galle keessa akka hin galle obboleessa kee faana akka walitti hin buunedha. Innaan achitti yeroo sana hin mul'ata hin argama wanta ta'eef kottuuti hospitaala deemna jennaanis hin didee. Indidee deemuu indidee hin barbaanne deemuudha kanii egaa inni jedheen jechuudha. Ishiinis immoo waan dideef qaba yeroon inni kaanaan jedhe hanaanii jedhe jechuudha. Eekaa dubartiin tokko gaafa ulfataatee mul'achaa wanta deemuuf yeroon adda baasa kan inni jedhe. Ati amma wanti si barbaachisu obboleessa kee faana walii galtee yaada isaa hubachuudha. Isaan tiriitii gochuudha kan si barbaachisu waan inni filatee faana ta'uudha kan ishiin jetteetoo jirtu jechuudha. Egaa dhugaa dubbachuudhaa fi baay'ee dhukkubeetoo jira busiyyee jechuudha. Baay'ee dhukkubeetoo jira. Nama tokko faana egaa gaafa taatanii gaafa gorsitanii busiyyeen yeroota darbaniidhaaf manni ruutaa gaa'elli ruutaa akka dhaabbatuuf shoora taphachaa turte hangana kan hin jedhamne jechuudha. Dhugaan ni bahama garuu immoo yeroo muraasaan booda jechuudha balleessaan ruutaan balleessiteedhaanii haala kanadhaan jijjiiramteetoo jirti jechuudha. Waan inni filatee filadhuufidha kanii
egaa ishiin jettiintu jirtu jechuudha. Anis immoo waan hin balleesse hin qabaadhu jedhe mucaanis jechuudha. Ishiinis dhiisii waan akkasii keessa hin galiini sin barbaachisu kan ishiin jettaniitoo jirtu jechuudha. Baay'ee tokkodhaan isaanis egaa gorsitee too turtee ayyaana irratti illee ani Abiraamidhaan hin arganne. Ati immoo iddoo biraatii akkati jirtu natti himee ture. Jedheeni sinin jechuu jaaladha kaayii dhugaa dubbachuudhaaf Waaqayyoo nagaa gidduu keessanitti haa buusu. Roottaafis hubannaa ogummaa haa kennuu fi dhugaa simmeetii keessaa xiiqanyaa keessaa haa baasu. Yoo dhiirri xiiqanyaa ta'e dubartii yoo gadi jechuu baatte jechuudha manni gaahillee kinoo haala kanadhaan ni diigama jechuudha. Kana hundumayyuu dhugaa dubbachuuf Ruuttaatu of harkaadhaan ga'e. Ruuttaatu of harkaan ga'e jechuun an akka kiyyaatti Ruuttaadhuman jedha. Maaliif jennaani ga'ee guddaa taphachuu qabdi turte. Ruuttaan gaa'ela ishee keessatti kaameraa qabattee akkasumallee hiriyoota dhiiraa qabattee isaan kaameraa qabachiistee akka barbaaddetti dha'uu akka barbaaddetti fachoo osoo hin taane yeroo tokko gaa'elli maal barbaada sitti fakkaate soofaadhuma irra teessanii yookiin immoo teessuma irra teessanii waliin haasa'uu osoo hin taane namni bakkee ciisicha isaatiitti algaa isaa irratti jechuudha osoo namni hin argin ususee walii gala dhugaa dubbachuuf taanan jechuudha. Rabbi kinu ani yeroo baay'ee jechuudha hordoftoota maatii keenya keessatti jechuudha edda nuti rabnee halkan walqixxee yeroo nuti dammadhu halkan walqixxeen gara galtamii reeddaa laftee inaasoo mana tokko keessa egaa maggaarrajaadhaan jira malee mana tokko keessaadha kan jechuudha baadiyyaa keessatti kan jiraachaa turre jechuudha. Kudhanuu yoo ta'e manni kudhanuu jira yoo ta'e saaloonii raftaati. Isaan immoo akka gaadaa wayiiti jechuudha. Addaan kutu golas kan qabu jira garuu kan maggaarrajaa isa adda jira jechuudha. Mana mulaalaa mana qorqorroo fa'i keessatti jechuudha. Yeroo sana inaasoo maalumaa sa'u hin jedhan turan maalumaa sa'u. Ani immoo namni rafii of gateedhaan sana hin qabu galata rabbii illee du'aadha moo hin jedha bakka nan dhagaa utuma rafuu fa'i nan dhagaa jechuudha. Maalumaa sa'u hin jedha. Gaaffinatti ta'a guyyaa gaaf tokkommoo maal haasoftu jedhanii gaafadheen beeku. Achi dhiyoo kana keessaa warreen maatii gaalamoo maal jedhame warra barsiisanii mo'atii fi irratti fa'ii jechuudha. Isaanii abbaa manaa fi haati manaaniidhaan algaa irratti manyitaa keessatti waliin haasa'uu qabu. Namni isaan dhaga'uu hin qabu. Gaa'ela isaanii keessatti isaan lamaan duwwaadha. Baamee maatii warra isaatti waa'een ishii odeeffamuu qabu. Maatii warra isheetti waa'een isaa odeeffamuu qabu. Wal kabajuu kan qabanidha. Kanattidha malee qilleensi tokko yookiin immoo namni sadaffaa waa'ee isaanii dhaga'ee taanaan gaa'elli isaanii hin diigamadha. Kan egaa isaanii jedhaniitoo jiran jechuudha. Abiraamii fi Ruuttaanii osumayyuu walitti deebi'anii jechuudha. Osumayyuu walitti deebi'anii nagaadhaan hin jiraatan. Isa dhugaan siniin jedhe. Gaa'elli akkatti tuqamee waggoota tokkoof isaati guyyaa tokkoofan siniin jedhame. Guyyaa tokkoof bakka namni si shakka jechuudha. Namni si shakka. Keessattuu immoo wanti sin gochuu hin qabne tokko jechuudha. Isaa dhiira fidanii algaa irratti wajjiniin bahanii biraankeedha jedhanii wajjiniin ciisan tokko. Inni jechuudha gaa'ela kee hin diiga osoo hin taane hin galabbata. Dhugaan siin jedhe hin galabbata warri waan akkasii hirummaadhaan osoo jirtanuu gaa'ela keessattuu jirtanuu bijaamaa uffattanii dhiira kana teeraa baasistanii algaara wajjiniin ciistan kuni dhugaa dubbachuu jireenya keessantu barbaadaa jechuudha. Jireenya keessan illina isaa keessa sammuu isaa keessa seexanni isa sin biraankeedha jettan sana inkaa yeroo hunduma jechuudha. Achirraan kan ka'e maaltu ta'are wal amanuu dhabuu, wal shakkuu, bakka ishiin isa namantuu inni ishiin amanuu waliin galanii ati kanadha waliin jechuun xuraa'ummaa arraba hin taane wal abaaruu bakka inni kaleessa amala gaarii qabullee jechuudha jechan taane haasawuu eegala jechuudha. Gaafa sanadha jechuudha. Kanaaf of eeggannoo.
gaa'elli inqulaaliidha. Tokkicha dhaqee lafa buunaan abaddan hin deebi'u abaddan. Ani gaa'elli Ruutaa fi Abiraam inqulaalii ta'eera bakka inqulaalii lafa bu'e tokko kaaseen deebisee rukutaa jettee iyyaadii dhadhaa ibidda bu'es akkasuma. Kanaaf gooftaan kosaan yaadatu malee maa jechuun hin danda'amu. Isa kana isiniin jechuu barbaada. Fidii warnaan jettan turtaniittu isiniin jechuu barbaada gaa'ee. Busiyyeen haala kanadhaan kan egaa ifaadhaan gorsitee jirtu jechuudha. Akka keessan gallidha gaa'ee kan jetteeni dhugaatuu ta'es wanti kuni Ruutaan silaa deefumaadhaanii waan baay'ee kabajuuf iddoo laateef waan ishee taasisuuf isuma waamte agarsiistu turte. Isheenis immoo egaa hojii daaniif hojii